Nashiidaa keessanitti yoo deebinu, nashiidaa keessa wanti guddoon ittiin beekamtanis kana waan ta'eef, dhuguma dubbachuudhaaf, akkuma saahibni kiyya tokko jee, gaafa namni dubbii yookaan nashiidaa Ustaaz Raayyaadhaa gaafa namni hanga bira ga'een xumurre jechuudha. Bira ga'een xumurre, guyya guyyaan yoon dhaggeeffadhu daran naa ifaa deema jechuudha. Haalan naa ifaa deema. Kun immoo eenyu olu wanti isin gootan galata guddaa qabdu. Galata guddaa qabdu. Maaliif jennaan, bakka silaa kitaabni tooyidaan gahin, bakka islaamummaan hin gahin, baadiyyaa Oromiyaa biyya teenya tana guutuu keessatti manzuumaan keessan bakka hedduu dhaqee waa hedduu dalagee jira. Namni waa hedduu irraa baree jira. Wanti isin gootan waan baay'ee gaariidha jechuudha. Waan baay'ee guddaadha. Dhaamsi akka waliigalatti an qabu tokko maali jennaan, dhaloonni keenya kun hundummaanuu warri nashiidaa kanarraayis waa barree jaan kun hundi yeroo nashiidaa